How many terms of arithmetic progression given this arithmetic progression are needed to give sum 25 jedha. 25 kan nuuf fidu saamiin isaa meeqadha. Kanaaf amma arithmetic progression idha. A1 keenya negative 6 qabna. Common difference equal to minus 11 over 2 minus into minus 6 equal to minus 11 over 2 plus 6 ta'a. Kanaaf criss cross goonu minus 11 ida'uu 12 irra 2 meeqa taati? Tokko irra 2 taati. Kun maalidha? Common difference keenyadha. Are needed to give the sum. Saamii keenya kanaan kan nu dhufu meeqadha? N keenya dirqama ni barrachuudha. Saamii keenya baafanna. Sn equal to n over 2 into twice of a1 plus n minus 1 times d dha kan nuti qabnu. Kanaan barbaanna. Kanaaf saamiin keenya negatiiva 25 nu dhufa. Saamii keenya maal barbaanna? N keenya barbaanna jechuudha. N over 2 into 2 baay'isuu a1 keenya meeqa qabna? Negatiiva 6 qabna. Irratti n keenya hin beeknu ammallee ni kaawwannaa. D keenya immoo 1 over 2 dha jechuudha. Kanaaf amma negatiiva 25 walqixa n over 2 into minus 12 plus irra rabsina 1 over 2 n minus 1 over 2 jenna jechuudha. Kanaa booda lama kana balleessuu dandeenya. Negatiiva 50 walqixa ishee kana balleessuuf gama lachuu by multiplying gama lachuu maal goona jechuudha? Multiplying both sides by 2. By 2 lamaan baay'ifna jechuudha. Multiplying both sides by 2. Kanaa booda 50 taati kuni asii kuni baddii n into minus 12 minus 1 over 2 plus 1 over 2 n taati jechuudha. Yommuu kan akkas taati. Kanaa booda minus 50 keenya fudhannee ganaa booda maal goona? N keenya erga godhannee criss cross gochuu dandeenya jechuudha. Minus 24 minus 1 over 2 plus 1 over 2 n keenya ni kaawwanna jechuudha malee. Kanaa booda negatiiva 50 walqixa n into isheen kun negatiiva 25 dara 2 ida'uu 1 over 2 n taati. Ammallee n kana balleessuuf gama lachuu 2 kana balleessuuf gama lachuu lamaan baay'ifna. Negatiiva 100 walqixa n into n minus 25 tu afaa jechuudha. Yeroo kana negatiiva 100 walqixa n square minus 25 n ta'a jechuudha. Kana gama shift gochuu dandeenya. N square minus 25 n plus 100 equal to 0. Gamatti kana kun jiru jechuudha. 0 goonaa jechuudha. Kanaaf n square 25 jechuun 5 fi 20 jechuudha. Kan 25 dhufu. Ida'ama kana factorize godhachuudha. Kanaaf amma ishee kana fudhadheetan n common d dabaasa. N into n minus 5 qofatu naafti. Ishee kana dhibba jechuun immoo jechuudha. 20 baay'isuu 5 waan taateef 20 asiis nan qaba. Negatiiva 20 erga d dabaasee asitti kanaftu n dha. Asitti immoo maaltu hafti? Opereeshinii keenya hir'isuudha. As immoo maal fudhanna? 5 fudhanna jechuudha. Maaliif opereeshinii negatiiva fudhanna? Negatiiva baay'isuu negatiiva ida'uu waan taatuuf jechuudha. Kanaaf ishee walqixa meeqa qabna? 0 qabna. Isheen kun koomenidha waan ta'eef diidatti baafamna jechuudha. Isheen kun koomeni factorize erga goone asitti ni hafti minus 20 taati. Walqixa meeqa taati? 0 taati jechuudha. Kanaaf n minus 5 equal to 0 or n minus 20 equal to 0 ta'a jechuudha. N keenya walqixa 5 yookaan immoo n keenya walqixa meeqa taati? 20 taati jechuudha. Saamii kan fiduudha? Saamii negatiiva 20. Convergent series keenya first three terms of convergent geometric series keenya kana qabna. X plus 1, x minus 1, 2x minus 5 qabna. Gatii maalii barbaanna? Gatii xaa keenyaa barbaanna jechuudha. Convergence irratti jechuudha. Kanaaf geometricidha jedhee waan nu kenneef ratio keenya baafannaa jechuudha jalqaba. Ratio keenya maaliin ba'a? X minus 1 over x plus 1 walqixa 2x minus 5 over x minus 1 dha. Criss cross yeroo goonu x minus 1 the whole square ta'a. Kun immoo 2x minus 5 times x plus 1 qabna. Ishee kana jechuun x square minus 2x plus 1 dha. Isheen kuni ishee kana immoo 2x times x 2x square dha. 2x times 1 irra rabsina jechuudha. 2x dha. Kashanii ammas irra rabsina 5x minus 5 taati jechuudha. Ishee kanatti yoo baay'attu. Kanaa booda maal goona? Arrange godhanna. X square minus 2x plus 1 erga baafanne
2x square ishee kana walirra warrisnu minus 3x minus 5 taati jechuudha. Kanaa booda maal goona? Collecting like terms warra wal fakkaataa walitti gam tokkotti sassaabbanna. Warra kana hunda gama ceesifna. Yeroo kana 2x square irraa isheen kun gama irratti ni irratti x square qofatu hafti jechuudha. 3 minus 3x qabna. Minus kun gama dhaqu immoo ida'uu ta'a. Minus 3 irratti lama yeroo idaanu minus x ta'a jechuudha. 5 asii qabna kun negatiiva. Tokko immas yeroo ceetu positive gamana gamoo ceetu negative taati negative 6 taati equal to 0. Kana jechuun the sum of two numbers is minus 1 and the product is minus 6. Walitti da'amanii coefficient x kan dhufanii walitti baay'atan immoo constant number of coefficient x square keenya kan dhufan sana laallaa jechuudha. Isaan kun kan walitti da'amanii negative 3 fi positive 2 yoo fudhanne yoo walitti daanu negative 1 arganna walitti baay'u negative 6 arganna jechuudha. Gabaabamatti yookaan seera quadratic formula minus b plus or minus under radical b square minus 4ac over twice of a dhaan argachuu ni dandeenya jechuudha. Yookaan immoo seera trinomial dhaan argachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf x minus 3 dhaa fi x plus 2 dha jechuudha equal to 0. Kana jechuun x minus 3 equal to 0 or x plus 2 equal to 0 jechuudha. Gatiin x keenya tokko 3 ta'a yookaan immoo gatiin x keenya meeqa ta'a? Minus 2 ta'a jechuudha. Amma gaa gatii x keenya lama argannee jirra. Lamaan isaayyuu yoo convergentii ta'e saamii isaanii barbaanna. Convergentii yoo ta'an immoo divergentiidha saamii hin qabnu jechuudha. Kanaaf amma gatii x keenya isa nuuf kennama kana keessa maal goona? Substitute goona jechuudha. Fakkeenyaaf if x equal to 3 yeroo ta'u 3 irratti iddoo xaa keenya place kana as buufna. 3 irratti tokko meeqa ta'a? 4 ta'a. Amma 3 irraa tokko meeqa ta'a? 2 ta'a. 2 baay'isuu 3 6 hir'isuu 5 takka ta'a jechuudha. Kun amma geometriin kuni convergentiidha jechuudhaa fi ratio keenya dhanna. 2 over 4 dha tokko irra lamaadha jechuudha. Kanaaf absolute value of if absolute value of r is less than 1 as n goes to infinity if r approaches to 0 it is what? Convergentiidha jechuudha. Convergentii waan ta'eef saamii isaa barbaanna. 1 over 2 keenya kuni less than 1 dha. So it is convergent as n goes to infinity. Akka jechuun r is the power of n yeroo n keenya gara infinity itti dabalaa deemu r keenya 0 ta'a. Maaliif isheen jalaa lama power ta'a yeroo deemtu gara 0 tti approach taate jechuudha. Kanaaf convergent dha. Saamii keenya barbaaduu dandeenya jechuudha. Sum equal to g1 over 1 minus r dhaan barbaanna. G1 keenya 4 dha. Tokko hir'isuu tokko irra lama. R keenya tokko irra lama argannee jirra. Walqixa 4 over kana jechuun 1 over 2 dha. Walqixa 4 irraa lama baay'isuu tokko taatiin fuggisoo isheetiin baay'ifnaa jechuudha. Lamarra tokko baay'isuu lamarra tokko jennee gamalachuu. Kanaaf meeqa taati? Saamiin ishee 8 taati jechuudha. Mee immoo yeroo inni lama ta'u immoo ni dhanna jechuudha. If x equal minus 2 kan jedhu kana biradhaan. Eddee kana keessa geometrikii keenya keessa dhaqannee shee godhannee gashannaa jechuudha. Minus 2 plus 1 minus 1 minus 2 minus 1 minus 3 minus 2 times minus 2 minus 4 minus 5 minus 9 r equal to minus 3 over minus 1 equal to 3. R in Kenya 3 da. Then absolute value of r is greater than 1 ta'e jechuudha. Maaliif 3 in Kenya meeqa greater than 1 dha. Kun immoo maal divergent dha waan ta'eef saamii hin qabnu jechuudha. Kanaaf saamii nuti qabnu if x equal to 3 the sum is 8 jennee keenya. Maaliif convergent dha kan kanaa divergent taana saamii isaa argachuu hin dandeenyu jechuudha. Garuu gatii x keenya abba lama qabna kan gaafatamne irratti convergent geometric sequence series keenya waan jechuudha. Garuu convergent irratti iddoo tokko qofa qabna x equal to 3 kan jedhu qofatu convergent satisfy nu. Saamii keenya gamanaa kana qabna. Asirraa immoo saamii keenya kana qabna. Jarri kun lamaan wal qixa yoo ta'an maal barbaadaadha? P barbaaduu deemna jechuudha. Kanaaf amma saamii keenya barbaaduun dura maal goona gamalachuu equate godhanna. Substitute godhanne kamtuu arithmetikiidha kamtuu geometriidha kan jedhu adda baafannee saamii keenya barbaannaa jechuudha. Yookaan divergentiidha yookaan convergentiidha jennee saamii keenya kaa'uudhaaf jalqaba siriyeesii keenya ratio keenya yookaan common difference keenya adda baafanna jechuudha. Kanaaf tokkorraa yommuu ka'u 27p ta'a. Kan ittaan immoo 27p saamiidha waan ta'e plus jennee naqanna squareidha plus 27p cube plus jedhaatti fufaa deema.
kagamana jirullee akkuma kanaa keessa naqanna yeroo tokko ta'u 24 irraa 3 yoo fuunu 21 ta'a plus yeroo lama ta'u 26 ta'a 18 ta'a plus ammas akkuma kana 15 ta'a 15 ta'a haala kanaatiin itti fufaa jechuudha. Mee kana haa ilaallu kun amma ji'oomeetiriidha. Kuni ji'oomeetirii sababii inni ta'uu fi reeshoon keenya 27p square over 27p yeroo ta'u kunis akkuma kanaa 27p cubii irra 27p square yoo ta'u kun meeqa dhufa reeshoon keenya p ta'a jechuudha. Arriin keenya p taati jechuudha. P'n konverjentii kan ta'u immoo yoo inni maal ta'edha p'n keenya zeeroodhaa fi takka gidduu yoo ta'edha kan konverjentii ta'uu danda'u. Reeshoon keenya kana achi konverjentii ta'u jechuudha. Kun immoo maadha? Artimeetikiidha. Kun immoo artimeetikiidha. Common difference keenya 18 irrisuu 20 takka walqixa negatiiva 3dhaan garbu'aa adeema jechuudha. Garbu'aa adeema. Kanaafuu artimeetikiidha. Artimeetikiidha. Saamiin artimeetikii kee n over 2 into twice of a1 plus n minus 1 times d kan jedhu kana qabna. Kana jechuun immoo n keenya 12 si kan nuu kennameeru. Kanaaf iddoo inni irra lama goona 2 times a1 keenya kana 21dha. 21 qabna. 12dha. 12 irraa tokko 11dha. Baay'isuu negatiiva 3dha jechuudha isheen kun. 11 irratti negatiiva 3 baay'ina. Common difference keenyadha jechuudha isheen. Kun meeqa taati? 6 taati. 6 kun meeqa? 42 taati. Hir'isuu kun immoo 33. 6 baay'isuu isheen kun 9 taati jechuudha. Walqixa 54 taati. Kanaaf kagamana irra jiru kuni isa kana duukaa walqixa taanaan kun maadhaadha? Lakkoofsa dhaabbataadha. Konverjentiidha jechuudha. Dirqama piin keenya maal ta'uu qaba? Kanaa gad ta'uu qaba konverjentii ta'uudhaaf. Kanaaf konverjentiidha erga ta'eeti G1 over 1 minus R'dha jechuudha. G1 keenya kun oshuma jalqaba jirtu 27p'dha. Irra takka hir'isuu p'dha jechuudha. Kun eenyu duukaa walqixa ta'a? 54 duukaa duukaa. 27p irra tokko hir'isuu p walqixa 54 over 1 yoo inni yoo baay'ifne 27p walqixa 54 baay'isuu tokko hir'isuu p taati jechuudha. Criss cross goone 27p walqixa 54 hir'isuu 54p taati. Sanaa booda warra wal fakkaatan 27p ida'uu isheen kun gamanoo dhuftu 54p taati. Walqixa 54 achi qabna. Sanaa booda kun meeqa taati? Walitti 27 fi 54 walitti idaanaa jechuudha. P koomanii didabaafne 54 goonaa jechuudha. Kanaaf kana tokko asii qabna 81p taati. Walqixa 54 p 54 irra 81 taati. Salphiifnaa jechuudha. 54 jechuun 2 27 3 9 3 3 taati. 81 illee akkuma kanaa 3dhaan 27 3dhaan 9 3dhaan 3dha. Akkas jechuun walqixa 57 jechuun 2 baay'isuu 3 baay'isuu 3 baay'isuu 3 jechuudha. Kun ashuma kana fudhadhe 8 jechuunis akkuma kanaa 3 baay'isuu 3 baay'isuu 3 jechuudha. Kan wal fakkaatan waliidhaan 2 irra 3 ta'e jechuudha. 2 irra 3 ta'e jechuudha. Piin keenya maal jenneerra? R generated. Therefore, this one is what? Laser one. The series, the given at the geometric is convergent. R kenya kan arganne, P kenya arganne irra jechuudha. Then P is equal to, therefore, P is equal to 2 over. Kun immoo productii kanaa barbaanna jechuudha. Afur fudhannee beezii isaa wal fakkaata waan ta'eef exponentii tokko ida'u, tokko irra lama ida'u kana hunda walitti. Kanaaf amma ishee exponentii ishee kana fudhanna. Exponent plus jedhaa deema. Kun maalidha? Geometricidha. This is geometric. You know, ratio equal to 1 over 2 dhufa yoo irru jechuudha. G1 keenya immoo meeqa dhufa? Tokkodha. Asirraa akka qabnutti. Kanaafuu saamiin isaa for the power of jedha waan ta'eef asirratti G1 over 1 minus R jenna jechuudha. Idaama isaa tootaalii isaa jechuudha. Kun walqixa for the power of 1 over 1 minus R is 1 over 2 walqixa 4 tokko irra lama dhufa times 2 over 1 times 2 over 1 for the power of 2
over 1 jechuun 4 the power of 2 jechuudha. Kanaafuu meeqa dhufa? 4 square jechuun meeqa dhufa? 16 equal to